difama farara ninggal cina, negenya fiduudaf, hamad endama teti, ugarati kanunda aja cut, difama farara ugarati unda, goruudaf iya Allah, aske setimu ulantuma yada akamir kanau, hisha kalla, kulamman yo walitik indau dadabemo, namni kamiyuhu seraga diwan tevu, ulantuma sera mirkanau kabagudine kenya rat, kanjiru kabarneti kansene, aske setis galmas kamna, deme deme. Amni kuni nagang gara keti akka di biu tasi sudan kesatu misuoma biyatirat bua gari fidu dan dahu kamna nagenyi ojirate misuomni jirata misuomni ojirate nagenyi tas gabik abus jiratu kandan dahu saninala samet walera jiratu kandan dahu antebo lamanu wal kandomina wano jitamu kaban misuomni simbar baca sagodine kenya fe nagenyi simbar baca sakanjeru nikan kaban dahu antebo sakanap Bua sada berut argacu dendau nurajirata. Ini berat tokuma umat Kenya cim satu. Tokuma umat Kenya akal fakabat tu tahsul. Galmi Kenya. Nagenyan ifaman araran ega gara eti aknamni dia biugone. Wander be ya unni boda ya dari turu fakum juru tete isang kunin yo kam milkana milkana utate tokuma umat Kenya. Afa muzira yadan wal falmate akal fakabat tu gocun hindan dama kanjeru. Ya neti wan tefu usan kunin rajala rajalat kabatamini kandiemamu kabanida inni bra seraf serafi herak ofan faidamu baru dendu kabnat amma dirkam si sudan yada isatoko akabitatu kamra inni toko isatoko dirkisi se yada sa akabitu godu danotun tane serafi herak ofan wantira watamu kabu akabara mutasi sudaf Kaya fameti galma kanarati hundovneti hoji kenya jal kamne. Shem makanko Said Muhammadin jadama maragiko radat inspektori tiga pertama wajra polisi ana dawe harawati ana kenya rati hoji le gara gara hoji cajira gama calisa ani chatin ilal chise hoji le gara gara hino jadama. Ujilai gara-gara kana gau jenu kamu le calisa ana rajiran hundu makin dominan kana ujon. Kana kami nisha calisa polisi umat halle ofiti kami ne ujini ni kana uja cajiru. Yero jenu rakko le gara-gara rakko toko kofanu amma kana ura kisa jiru rakko so cisha ne ti. So cisha ne kana ofirra iti sura fjech halkanis guyas ati dikidami afur. Egum si kehilla uang gara-gara ratinggulam. Hatta hamma gandaratis gede uame. Egum si kehilla ratif tashan gara-gara hinggulam. Namni fulada toko ya akasocho akasocho hinggamne. Meshaling gara-gara akasocho hinggamne. Akasumamu wari jane nama mata kesa socho ajaran kuni semu. Mida gara-gara sinani akan tasifne. Kehilla uang gara-gara ratin. Egum siaka godamu godamir godamas jira agam matis jechula kana wal kapsi se shane amma sochi da sochi gara gara umud anura kisajiran kana akamit tiho firra iti suka mna yada juun sagantan arara kopae ture hamma jia kana sodomati kopae ture sagantan kana ratis Irman ne turre fedi hinkaban wadi shani da arara fedi hinkaban gafatan irani abba amanti bebe kamo tanin akka ciran arara man goda me turre fedi hinkaban fedi akan kamne sip sani irani anggar ratis harra guyan rumah sati anggar ratis imbo saganta ararati harra le amas fedi hinkaban kanadura amma guyan ichu rumah ti gadufu Guyan arara kune angga so domati rumah garuhu rumah rati amma guya shanan dar bangka natura mani mini shati gubatera enyung gubate shane dani mesha len gara gara mesha nama angga mesha sadihitan nujala fuda manira namu namu ta gara gara rafuda nira abba na mandu mandu kuca toko nama ta daba na jangka mani rahil le mesha fuda mera halkani wati nisangkan hujatan jecha halkan sena niti Akan sih nani kan hujatan ini, nama leh agatan ini dia mana cakat, wan terlabar badan, mesha akan gitu maaf itu,
giddin dorsani tumani asaqayani rafidun jira mesha bi fasanin fulatanira ti ana commander baina tawarran jama etika fatam tu qadir chafuri sikorina sablami romuti kan jechu barbade ifsakeni barbade etti ama wanutuman inna arara fe ejol inter gokuta se kanantra galefis kan galefis waranati kashinte karabal inanna akka garaqeshi devite ji misomarati dapatu wanche qotameti nis akka kama chalisa wonikun yerogke samu akka inota anta akka manguddo tawakini warga siasa jenis medi warna di apane akka chalisati ajolle et galtuti wataka ratin wanne nana nadin kanat untene ba yuran jirufu motuma fakesane sanirati kama sanirati stei besama sanirati stei wataku akatin gene akka kama chalisa sirriti misani eguf warna di apane hojestu jiru kunisimo guyan kenamet sirriti hojetane guyanchi rakhe takko male wataku male inwan guyan arara rahwate singartus gara kaya sikate kana asetat umurera makanko obo muktar ndrisin jerama etiana tiga fatama kajelcha chalisaf nagenya godina saboromoti kayon marida kayon yada arara fi difama gidukan kesita sifama juro juwal kabatete arara fi difama gidukan gaggesa juro jach amsa kesa gaggesa juro juwal kabate sababota jijiramatin barota sadan afrandarban ola fanas keso kenyatis akasumas waliti buinsa kaban egale me wajju wal kabate ala daddatin sababota daddatin kan matifik e sanarra buqani baka daddad o katani so chaaj ranjuru ke sattu erga waliti buin si kaba shawar kaba gara kabatin umame boda erachalat sadarka kananis sadarka godina kenyatinis ya waliti buin si kaba mida gudda godina kenya ras ge sejra waliti buin si kara kabati numame ke setu fintalijin nukeses turani yero waliti buin sa kaba sanimu gara godina kenya yero senamu godina kenya ratis anale hunde chunin dendama badin toko toko kara watame jira ini suni aku mujuru tite erga arare sadarka biyatis warra kaaba faana taasifameen boodas saniin durattis immoo deebisanii gurmeessuu barii juntaadha barii walitti bu'iinsa kaaba taasifameen godina keenyarratti deebisanii gurmeessuun gaggeessaa godina hanga aanaatti taasifamee jira deebisanii gurmeessuu saniin booda olaantummaan seeraa bakka hundatti baay'inaan kabajamaa dhufe jira keessattuu dhimmoota kaaba wajji walqabatanii wajji walqabatee rakkoo keessoo keenyattis oollattis haa ta'u uumamaa ture san furuudhaaf hambisuudhaaf qaamota badii kana raawwatan jedhamanii adda bahan irratti qindoominaan caasaa nageenyatiin federaal poolisii raayyaa ittisa biyyaa poolisii idileetii fi humna milishaa fayyadamuudhaan uummata bal'aa waliin irra caalatti uummanni nageenya barbaada waan ta'eef nageenya san lafa qabsiifachuudhaaf olaantummaan seeraa kabajamaa dhufee jira. Milishaa irra caalatti milishaan aanaa dawee harawaa milishoota ciccimoodha. Milishoota of duubatti deebi'uu hin dandeenye isaan. Rakkoon tokko jira jennaan isaan waamannaan of duubatti hin deebi'an. Dabarsanii of hin kennan. Cimina milishaadhaa ilaalaniiti tokko tokkoodhaan amma ganda keessa iyya deeman rabbashuu jiran. Meeshaa sassaabbachuu jiran. Kana kan godhan maaliif humna dabalatuuf yookaan meeshaa san akka loojistikiitti fayyadamuuf gurguranii wanta garaagaraa itti bitachuudhaaf waan biraatiif miti.
amesan mata kesetani ojile kasisan oga ojatan oji ofirra iti sura toko jenne ramone ofirra iti sura zim jenne namne dumi damuti dumi shampu damu dumi namne gara mata ati fura tamu zim jenne akai tiga fatamu matis taun nul fata mehis fana dohune asi hamu mata ati demne operation iti tika tasim nera yero kana tasim nuke zati minishot nike nya uregam hedu kafala nera asin dihatan itu ma oleh gara malkan takkan jerti ana maga ana bakate soti ana tiga di cicur gara siti oleh dufani minisho ta kenya rati dukasa bananiru dukasa banansan kenya sati minisho ta kenya kan milkai namun toko ahani jiru ini sunduera toko madahe kabamera toko mua kuma jiru tika kabamera amma tigrai ra ikan dufu jari kune tigrai ra kamni humna kana gurme su tigrai jira ta ofisati ofisati tigrai jira tigrai ra gerana isan erga tigrai ra kami tigrai dufan awa en esa samara shenani samara ra kombolcha kombolcha ra kamise kamise ramu as kabale baka jira mtu kabale ramu gara ana kenya tikan erga mo jiran jara kana sadetis mal mal tani tikan dufan bayi ni sana yechal amma raga nu kamnun amma nama so domi tokkoti kan tegra ira dufan mata kana kesi jira mata kana kesi jira ni san kesa namni meka tu kamwe sete kalesa nama furi kan kamameru sandura nama sadi kan kamameru angga nama sadi di wakas kamamane jira jalan ni sani mu kan raga kenanif kan bilbilan wanto tokko tokko gargaran kan rehis ni sani fugesan rajalat ti san kafaya da mandai mafi duwarti ti faya da man bifasan ini mo bilbila warama shani wari kami kana isar bilbila satin namah hidu kaban nera ni sanu shamaran shamaran kaban nera isan ra raga toko toko sar kan nera aski set tu wanti baru tila lamu fi hubatamu kabu imi namu tama rakko nagenya yero adadda umama turin sababa godachu dan sababa fintalisitoni agenda isan bocanin butamani hala dadda tengara bosonat bosona keset yokanimu kesani gadisani bakabra lokachu dan media hawasatin tos danda amanis gochanis ton danda wan kan hojeta turan akagara kesani takade bianu gwa wamichis tasifamu imoni dagatamun kamne dimiseran qabame seran tumurama kanju karora kenyi ke setis kama wantoni sera wal qabatani seran tumramu qaban akka seran tumraman tasun dirqama akamti seran tumramu qaba ke setu worota qama haqati wajin gorsitota sera wajin worra dimma sera barrotti hubatani waji walti dubatu dan dimmi kun akamti furamu danda kan jedu walin dubbi dan qofa akani katu akqab male dimmi sera oto rajiru araran gale jira jedame halitin labsame gaddi fa munjiru inni kun barrutu batamu injir nurajrata inni sani nalajiru burjaja daddatin karad daddatin kan bakatani do katani jiranimu isan gere miso masani takadi bianin tasifna kan jedu da wantefu ma gidugala shani akagodinat kan adabafanne artuma fi jille fi sambaten magala sambate rat caffa fi anan artuma akasuma bakatokot doa caffa fi magali kamse bakatokot dowen kopasat anan bat fi bulchin si magala bate bakatokot tasuda ngidugala shan adabafne hojijal kamne jiru malfini arare gama tokon nagenye gama tokon kofa dufu hindendo warama seram barwa adamu pulista emmo jadi kung wakashi nu jolen kung wakashi nu nami nama ajisis na yakka bayin ratti ragan behe seram barwa adamu qet galeta a sonta ina kaman guddu tsaka abuta amantatis ifsaka hangen nabe ni seram barwa adamu dubbin sa seran akku ngolama niwata kan hojatin mo akan ma dubbi dargaggummaatiin son galiniif deeme gara ijoollee isaatii gara maatii isaatii galee misooma itti akka garagaru hin godhama ni seeraan qabame seeraan dhuma fakkeenyaaf amma ijoolleen seeraan qabamantee mana sirreessa jirtu
ragan mani murti federal raga ajaja raga rati raga mujra kunu taun katamun sonte ini katamus inda tau danda katamu tau dabus danda ane akamutuman adan yokute sanis raga amejechu rati adabni itti umame sonte ini wa mutuma jeduni galmin sane adan citun danda kunama godamu garu sanis cuma tane wa mutuma jeduni kenna jerama wajin kale musira gafatamu yakarati baname garu kanandur sara kesetahani kamarame hingalini amamu wagawa mamman fani akan mati gara mana galanin ta anu sonte hini gara serat dufani akamurte sera sanggodu akawara marame jiransani seran dubisani kancutu tau sati seriti akabikan karena rati manggudun wan baye jeteti wardi siasas karena seriti kalati dan ifsa kenera karena kabaneti jenera jecuda Ulantuma sira kabajama adu futi male ulantum sira kabajama adu fekana kesetimu dematura kesetis kore kaunsili mana mare na genya godinatin jarsan abuti amantadan akka gagesa godinatis akka casa mana mare challisa godinatis yeroba ye irade debidan dimmi wamicha na genya tasfuma turejira dimmi wamicha na genya tasfuma turej Kara negatin jarserat aboti amantarat mana mere calisa kaunsili mana mere calisatin namuni biakanitis otom biakinis gara mukati okan gara baka dadati okatani jiran nageni kanargamu kawe kofani miti nageni kanargamu walin dubi dan olantuma yadatin muatani walin mariatani diemun furun hindanda makanafu afa qawerra kara nagatin kara araratin kara nagat akadufu danda wamichi goda mature jira wamichi sankesa kan faydamate bayenjir isuma amajal qabne male san manduratis faydamate ekandar be bayenjiru amratti garu jiyachamsa kanakes sadarkana notinis karori mataf danda e behe kesatu fintaliyota wajju walqabate fintaliyoni ke yero walitti buisi kara kabatin ture oli warana kabasan qolachu daf humni kara daddati wamichu goda mefi hirmata ture jira kan modidani mo dufani sara kesetani jekon so tes qawedan warasira qabesa stay warasira qabesa nta ini lonan operation hojenne rafakenya fama ana dawe harati minsha kenya rati lukas ni baname misyanis gara-gara sanrati lukas abamukan toko lubusati kan darbe toko mo madai kan kawan jira jole laman mo kan wata kentahin harka kula jirtu gara kama sera rufte mas wogga makasani kukule sini sera rati himata mo babnani hoji nisani hoji nama jeku timale adar abatani si warana Hannan hoji le toko toko nama jeku umata kesat umata burjajesu umman limbo motum madra amanti amanta kadabu tasi sura hoji nisani male akka kapso toko ti kapso da ega tei ka kapso da jani mata shi nani humna sani tudu fu adura da batani adda da batani ofra ora nuru ture kana singura nisa hannan kan hoji tan guyar da tana mata kesa shi nani amane mata kesa ikan garagal akka kesa bune takka siduran dabatan silolan bagatan irot diam tejo namne kayo gabu sidura dabata silola yo kay mo ata yo kay mo ata ma isano jisani mi tejo jinsani o jinsani hoji ummata burja jesuti walu magalate char sansan ofra itti sudaf hoji le balla ho jende rane ofra itti sudaf amma isan dahu bran shenene hojo firra itisu tasif neira namne agatamu jira guramu jira meshan irra fudamu jira nama kafe dantumu jira ni mata tiga shaneti isa zani mwa kanu jendo firra itisu kesati so cowo kam nagiti dirkamu an kam nufuja cara yero sanu jendo nama hidu kaban neira guya kalesa abri nama tokof dura irgani
ofi kilometra lamarati namni jari sadan tokkon afani achira abrika negga kabanne imura afika denyam tisan hala sochi irajiru lalu dafi namni tokkichi kunne kan ko isa dufechul isa ga kabanne tabagone ga fanne yara isan gaditti afan sanammo ummani qabe isan nu asra kabir ummani samma isan rafeda takkalle kan kamne diga fa kasan intan o fa garsi sehra ummati chinis ummata amana mata wajra hecha ummati kana ke laf tashaniste e operation godamel mesha serana ra gara dibba qabame seran bihisne adabi gochisu mesha seran ala qabame dibba ma wajrafu minishatti galiwan godameruf kana sirti bekne amas Nabi Jesus dues waranchis umatafis te umatmatis te wan nitolle te bu kana beknete kana bat sirti bat isne wajanne nagain ibodina ke nyin puna jechudan ibsake no barbade te jenis sanu modora guyan amme san kabon kone sandura guyan halkan gafa jarri kun kabon mo jechuda callisa gandicha mama jawat kan jere murati dukwasni ciman baname tur adi manasa rasa salama damte te amma hospitala yala argacha jirti shin bari gafa sanete amma jarri afran kun kan qabaman embe san sanu gara mata tiba katani yero bari ol debi ani kan umanni qabe ofra kan jara sadan isa tokicha gara akka abri tahe durabu edu fesan sanis ummata warraqsa ummata afken nodaf umanni akka ofra itis gochudaf Minisha tiga pertama wajar Minisha tiga jenis sudah atur le. Minisha sekarang ni kasih mahu jenis sudah atur le. Yoro sani rati sekarang ni agak tami sani sani semua sekarang ni. Karena kalau milik orang itu tiada ni bahan itu mesti tasa. Tiada ni gafah bahanu. Kamu ni raga kena nimbah ya ta. Aku itu seka ya ke sana mami mau buat amujra itu saya ke dura so ya kan mami ya ke akan mami polisi. Wamba ia bersisa kumis akan magala kami sehingga pulang ni ofisar di gale guyan lagi nya ganda sadihit kaba jamira kumis umat umatit apa teh warna lagi nya boresu dabar sekali nulani uji bayi mungkin hujatanira ni humnasan ergamu arari tasif memboda humnusun amas kan samet jatuh berbadu aci kesat tuan balle cadu fev karaa aladilatin sochiin adadda meeshan of gurmee super baduuda maal kan jiru akkana notis kamta babalachaa dhufeef dhimma kana hanbisuudhaaf karoora mataaf dandee buusue hojiin hojjetamaa ture jira keessattuu otoon beekin bifa adaddaatiin gurmaahanii sochii warroonni taasisan ammaan booda gurmiin aladileedha hin barbaachisu kara nagaatti deebi'uu qaba jedhame karoorri gadi bu'ee godina keenya irrattis kennamaati kan ture sun immoo haalli itti ta'uu danda'u waamichaan kun karaa nagaatiin akka gara qe'ee isaaniitti deebi'an haa taasifamu kan jedhu naannoo irraas kallattii kaa'ameen nutis keessattuu humnoonni ajajatoonni raayyaa ittisa biyyaa kallattii keessattuu nageenyi karaa wanti hundi afamuuziidhaanii miti karaa nagaatiin hiikkatuu qaban ummanni dhokatanii haala adda addaatiin burjaajjiidhaan gara bosonaa seenan qe'ee isaaniitti deebi'uu qaban waamichi nagaa isaaniif taasifame qe'eetti haa deebi'amu kan jedhu kallattii kaame dhimmoota kallattii isa naannoodha jee isa raayyaatti isa biyyaa kaayee jee walitti finnee karoora mataaf danda'e akka godina keenyatti qopheeffanneeti karoo jetti kan galle karoorri mataaf danda'e yeroo qopheessinu mana maree callisa godinaatiin mana maree nageenyatiin irratti mari'atameeti jira kan waliinii kan godhameedha karoorri gadi bu'e karoora san keessatti kaayyoon yoo guddate kaayyoon lama sadii kan nuti qabnu karoorri keenya keessatti kan lafa kaan kaayyoon inni jalqabaadhaa namoonni bifa adda addaatiin qe'ee isaanirraa buqqa'anii burjaajjiidhaanis haa ta'u kaayyoo qabna jedhanii isaan garuu haala adda addaatiin bakka biraa jiran akkamitti gara qe'ee isaaniitti deebi'uu danda'u nageenya keenyaaf godina keenyaaf nageenya waaraan akkamitti lafa qabsiisuu dandeenya kanammoo kan fiduu dandeenyu araara fi dhiifamaan
gara keessanitti deebi'anii akka jiraatan godina keessatti tasgabbiin nageenyaa akka uumamu godhuu qabnaadha. Kaayyoonni keenya inni lammaffaan olaantummaa yaadatiin mo'atuu danda'uun baramuu qaba. Kuni keessattuu amma irra caalaa qawwee qabannee tokko yoo bahe qawween wal ajjechadhaaf ajjechadha kan fidu. Ajjechaa san caalaa immoo olaantummaa yaadatiin deemuu danda'uu qabna. Olaantummaa yaadaa baramuudha qaba. Isa kana hamma danda'amaa ta'e wal barsiisuu qabna kan jedhu kaayyoo keenya karoora keenya kaayyoo keenya isa lammaffaadha. Inni sadaffaan kun lammanuu ta'uu yoo dhabe immoo waamichis godhamee olaantummaa yaadatiinis waliif amannee wal amansiifnee deemuu qabna. Yoo ta'u dhabe immoo olaantummaa seeraa uummanni beekuu qaba. Olaantummaa seeraa kabajamuudha qaba kan jedhu kan sadan olaantummaa seeraa mirkaneessuu danda'u qabna godina keenya. Gaafa itti aannee karoorfannee baanu. Itti aannee karoorfannee tun baane hojii hojjetame hojiin hamma ammaatti hojjetame kan warri shaniidhaa sunis dhaamuu bira gahe madaa hiqa qabamuu kan biras gahe inni tokkos lubbuudhaan qabamuu bira kan gahe isaan kaleessa hamma nuyi qabne kunis kan qabaman eduutti yaadiin tasa hojii hojjetameen gaafa itti yaadame milkaa'uu dhabuun irra caalaatti hin milkoonu amma garuu oopereeshinii bal'aa araarri guyyaa har'aa kanatti araarri guyyaa araaraa suni raawwatu jira uummannis nu gargaare minishaanis. Akkasuma gargaarsa nu ta'e uummataaf jecha minishaan hedduun wareegamuu jira qaamoleen carrisaa hundi wareegama hedduu kaffaluu jiranii hojii kana hojjechuudhaaf guyyaan tun ishii dhumaati kana booda hojiitti akka isheennu amma nuyi kan waliin haasofnee raannee jiru jechuudha. Akka mootummaatti nagaa barbaanne uummanni keenya kana booda nagaan jiraatu qaba. Sagalee qawweedhaa dhaga'uun irra hin jiraatu kana booda kan dhaga'uu qabu oomisha misooma. Kan jedhuun akka mootummaatti qabannee socho'aa jira. Isa kanammoo kan milkeessuu dandeenyu qaamni waamichi godhameef sun yoo fudhate qofaadha. Kanaafuu qaamni waamichi godhameef kunis isa kana beekee nageenya waloo keenyaaf misooma waloo hunda galeessaaf hundi keenyahuun waamicha taasifame waamicha nageenyaaf taasifame dhagahee nageenya sanarratti argamuun dirqama isaatii kan jedhu abdii qabna. Isa kanaaf hanga ammaatti kan hojjetamaa jiru isaan kana dhumarratti deemee olaantummaan seeraa mirkanaa'uun eessattuu biyya kamittuu murteessadha. Olaantummaan seeraa jiraatu maannan inni humna qabu isa humna hin qabnerraa inni dargaggeessi jaarsarraa akka barbaade akka fedhe saamee jiraachuudhaaf haala mijataa uuma waan ta'eef kun akka godina keenya keessatti hin uumamne gochuudhaaf olaantummaan seeraa mirkanaa'uun dirqama. Olaantummaa seeraa mirkaneeffamuufis tumsa hawaasni bal'aan qaamti amma waamichi godhamuufis dabalatee olaantummaan seeraa kabajamuudha qaba kan jedhu itti amananii olaantummaa seeraa kabachiifamuuf tumsa isaanirra hawaasni keenya tumsa isaarraa eegamu akka baatu keessattuu caasaa nageenyaa haala adda addaatiin nu keessa jiran federaal poolisiin nu waliin jira. Godina keenya keessatti raayyaan ittisa biyyaa nageenya olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf nageenya uummataa eeguudhaaf halkaniif guyyaa dadhabe otoo hin jedhin hojjechaatti kan jiru. Isa kanaaf tumsa isarraa eegamu hunda akka godhatu waamicha dabarsuun barbaada. Ulfaadhaa galatoomaa.